Nagaan isiniif haa baay'atu akkam jirtu. Nagaa keessanii galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani nagaa kooti. Torbii kana waan baay'ee nama gaddisiisu, waan baay'ee nama dhiphisu bakka waan gaarii tokko illee dhaga'ee hin beeku. Akkuma koo isinillee waan gaarii akka hin dhageenye nan beeka. Sababiin isaas hundi keenya sooshaal miidiyaa fayyadamna. Sooshaal miidiyaa kanarraa baay'eedhuma tokko bakka wanta baay'ee ulfaatu keessumaa ji'a kana keessa wanta baay'ee dhaga'uttis arguuttis namatti hin tolle kan argaa jirru. Kaansaa guyyaan isaa ga'eetu biyya ormaatti boqotaa, kaansaa dhukkubsata, kaansaa waa meeqa argaa jirra. Keessumaa immoo kan obboleettii keenya isa addaati. Kana jennee dubbachuu kan hin dandeenye shamarranii yeroo baay'ee ofii isaaniitiif lubbuu isaanii balleessu. Yeroo baay'ee sababa miidhamaniif, sababa nama isaan hubatu dhabaniif, sababa rakkina isaanii namatti himatan hin qabneef, sababa hiriyaa isaan hubatu dhabaniif lubbuu isaaniitti murteessu. Kaan isaanii sababa kophaa ta'aniif namni lubbuu isaaniitti murteessa. Keessumaa waggoota darban keessas akkuma argaa turre daa'ima xiqqoo irratti illee yeroo daa'ima xiqqoo gudeedanii ajjeesan argaa turre. Akkasumas immoo yeroo itti abbaan manaa rasaasa itti dhukaasee ajjeese dhagaa turre. Wantoota baay'eedha shamarreen itti ta'aa kan jiru. Akkasumas immoo yeroo shamarreen tokko fooqirraa of darbitee of ajjeeste dhagaa turre. Waa'een isaanii kan dubbatamu sooshaal miidiyaa irratti kan bahu muraasa. Garuu waa'een isaanii kan dubbatamu hin beekne gara sooshaal miidiyaa kana dhufin immoo hedduu isaaniitti jira. Akkuma beekamu shamarreen tokko of ajjeesuu kan dandeessu yookaan murtii du'aa ofitti kan fudhattu yoo maal taatedha? Mee yoo maal taate jettanii itti tilmaamtu? Yoo beelofte, yoo rakkatte, yoo maatii dhabde, yoo haadhaaf abbaa hin qabaannedha. Yoo hiriyaadhaan ganamte, hiriyaa shamarraatiin yoo ganamte, isaan kana keessaa meeqamidha isinitti fakkaata natti hima. Yoo jaalallee ishiitiin yookaan abbaa manaa ishiitiin yookaan immoo waan hunda kan ta'e abbaa manaa jechuun waan hundadha. Sagalee waaqayyootis akkasuma jedha. Abbaa manaa jechuun haadha manaatiif cinaacha mirgaati. Kanaaf abdiidha bakka isheedhaaf waan hunduma isheeti haadha ishee abbaa isheetirraa isa caalchifatte waan ta'eef yoo isa dhabdeedha eeyyee yoo isa dhabdeedha. Sababiin isaatis yeroo baay'ee shamarreen tokko dhiira tokko heerumtee yoo isa jalaa baate yookaan jaalattee yoo isaan ganamte namoonni jechoota baay'ee jedhu. Tokkoffaa shamarran biyya arabaa yoo fudhanne maallaqa harkaa nyaatiin waan meeqa godhee qabeenya ishee harkatti galfatee erga daa'ima deessee fi waan irraa barbaadu hunduma erga argatee ishee dhiisee kan biraa fuudha. Yookaan immoo isheen biyya arabaatiin maallaqa ergitee fi mana ijaaree maal godhe jedheenii doobsee waggoota hedduudha doobsitu booda maal godha kan biraa jaalatee osoo isheen biyya arabaatiin galiin kan biraa fuudhan. Yeroo baay'ee shamarran baay'een akkasitti kan of ajjeesan. Eeyyan ammas shamarreen tokko kan ofitti murteessitu yoo nama isheen waan hunda ishee godhattee fakkeenyaaf shamarran baay'een isaanii anuma dabalatee shamarran ofitti murteessanii shamarree haadhaaf abbaa hin qabnedha. Shamarree obboleettii hangafa obboleessa hangafa hiriyaa gaarii hin qabnedha. Ati haadhaaf abbaa hin qabdu taanaan hiriyaa gaariis hin qabdu. Dhugaan sitti mataanaan maaliif jennaan haadhaaf abbaa hin qabu hiriyaa gaarii hin qabu nan beeka waan ta'eef. Miknaatum nama haadhaaf abbaa hin qabne namni kamuyyuu hin jaallatu. Namni kamuyyuu akka sareetitti ilaala. Namni kamuyyuu hin tuffata. Firas taanaan sararatanyaa isaa godhachuu barbaada malee akka namaatitti akka ijoolleen isaa baratanii ba'anii galanii nyaatanii dhuganii quufanii taphatanitti akka ati ijoollee isaaniitti sammuu ishee akka firii ta'u yookaan sammuu isaa akka firii ta'u hin barbaadan. Immoo haadhaaf abbaa hin qabne dhiiras ta'e dubartii namni haadhaaf abbaa hin qabne karaa irratti gatama maleetu hiriyaa gaarii hin qabu, fira hin qabu,
Yoo haadhaaf abbaa dhabillee namni obboleessa hangafa obboleettii hangafa qabu idileenyaadha. So gaafa kana haadhaaf abbaan qabdu hiriyyaa gaariin qabdu garuummoo jaalallee qabaatta taanaan jaalallee ati akka haadhaaf abbaatitti haadhaaf abbaa hin qabdu waan ta'eef iccitii kee hundatti himattu rakkina kee hundatti himattu bakka akkuma haadhaaf abbaatitti isa qofa kan qabdu namni ati waan hundatti obsite kun gaafa si dhiise abdii kutta biyya lafaatirra. Baay'ee an abdiin kutu gama kootiin an abdiin kutu garuu akka abdii nama kuchisiisu argee waan an jiruuf garuu ati abdii kan hin kunneef kana hundumaayyuu rakkinni kun hunduu sirra yoo ga'e jaalallee yoo si gate hiriyyaa shamaraa yoo si gante firri yoo si jibbe abdiin kuttu kanat abdii hin kunneef yoo amantii qabatte yoo kadhatte yoo waaqayyoon na milkeessaa ani har'i boruu miti boruu nan milkaa kana keessaa nan darba nan ba'a jettee yoo abdii qabatte hiriyyaa si gane firri si jibbe qabeenya dhabde kufte waa tokko isitti fakkaatu keessa darbeedha hunda isaa hiriyyaan ani akka haadhaaf abbaatitti waan hunduma godhadhe hiriyyaa shamaraatiin ganamee beekaa. Unkaan armeen koo duutee yeroo hazanii uffadhee jiru qaama kiyyattis hazanii uffadhee sammuu kiyyattis hazanii uffadhee yeroo jiru na jajjabeessu sa'aatii qabanitti sa'aatii maatii koo kan du'een na arrabsan darbeetan jira. Hiriyyaa dhiiraa hiriyyaan ani waan hunda naaf taa'ee akka waan bakka jechuun yeroo umurii daa'imummaatti osoo hin beekin osoo maatiin qabatin osoo kuftee jirtu gaafa hiriyyaa dhiiraa godhatti yookaan gaafa jaalallee godhatti baay'ee nama jaalatte taanaan hin abdatta irratti of gatta namni na irratti of gate na dhiiseera na dhiisuu bichaa miti garuu waan baay'eedhaan na miidhe akka nani of ajjiisuu miti akka nani daqiiqaa tokko keessatti of ajjiisutti na miidheera garuu wanta akkasii wanta wanni takka waan takka na jalaa ta'e natti fakkaatu mikinaatu waaqayyoon nan kadhadha amantaan qaba akkan kufee namnis nan beeka akkan darbu akkan nama san caalu nan beeka sababa saniif keessumaa osuma namarratti of gattanuun hojjettu taanaan of qaba hin barattu taanaan barumsa geessanii sa'aatiin namaan jibbame sa'aatiin hiriyyaa dhanganame sanattaan barumsa irra hin jira. Waan takka waan hin barachaa jiruuf waa'ee barumsaa bichaa yaadaa ture. Mikinaatuuf naan hojjedha baadiyyaa ijoollee guddisaaf namni gaafa ilmoo hangafa taate maatiin sirraa dhufanii ijoollee sii gadi jiraatan sammuun kee waan hundaan xaxamee jira. Waan hundaan jechuun hin hojjettaa ijoollee guddisaa maal mana bulchita waan ta'eef baay'ee ulfaata. So san keessatti immoo gaafa hiriyyaan na jala filiq jedhee sana gaafa namni itti hirkadhesuun na dhiisee deeme sana hin kufne. Baay'ee hin kufne shamaraan ganame ji'oota muraasa keessatti dhiiran ganame barachaa waan jiruuf ani barumsa irratti ani hirkadhe. Kaza barumsa irratti ani hirkadhe barumsa sanaanis hin milkoofne. Mikinaatuun takudha tokko osoo barachaa jiru simisteeruma tokkoffaatti qayyee baay'een tokko natti nam'e. Bakka barumsi guyyaa sanarraa kaasee guyyaan qayyee gosa sadiin qayyeen na tuqu nan argee guyyaa sanarraa kaasee barumsi baay'eedhuma tokko na jibbisiise. Baadiyyaadha hojjechaa ijoollee guddisaa guyyaa tokko afaa dhaqaa waan hin baradhuuf barumsa iskuulii waan ta'eef baay'ee ulfaata. Warri immoo iskuulii keessanii baratanii beektu waa'ee barumsaanis hin milkoofne bakka gaafa barumsaan kufus abdiin kun maaliif reefu fuuldurri koo ifa boruu har'aa miti jedhee waan hin beekuuf abdiin kunne hiriyyaan biraa nagate hiriyyaa sun nagate jedhee dhiisne hiriyyaa biraa tan jaalladhe. Inni nani jaalladhe sun hin naaf hin taane innis suura shamara biraa wajjin ka'ee akkana nu fajjeessu ergan biyya arabaa dhufee illee natti ergee ture. Waan baay'ee narratti godhee ture. Ati nama madaaltu umriidhaan na caaltaa ati nama madaaltu ati bareeddu ati akkas naan jedhe jechoota baay'ee na tuqee ture. Garuu ani isas wanta kanatti fakkaanne isa san keessa dhaabbadhee hojii koo qofa hojii kee irratti ofii hojii kee hojjedhaa jira. Galata waaqayyoo waan hin yaadee biyyaa ba'e keessaas wantoota muraasa godhadhee jira. Akkasumas immoo obboloota koo gargaaran jira ijoollee obboloota koo naa gadi guddifachaa jira. Galata waaqayyoo wanti hin darbamne hin jiru lubbuu keessatti. Murteessinaas hin jechuu jaalladha. Viidiyoo kana sheer gochuudhaan wal biraan gaha. Ijoolleen immoo maatii hin qabne abdiin kuxinaas hin jechuun ergaa kooti.